Yaa kana gadhii isin hin barbaadu. Ati jaalleetii isin. Aboo jaalalaaf jinni hin beeku jaalalaan beektu jaalaleef jinni jaalala maal haasoo ta'an miti. Mana gowwaa. Ta'u na gadhii isin. Kottaa. Siqi. Maali Siqi gaara? jalaa isin deemaa jirta nama kanaa turte. Akkam? Ati nama kanaati. Akkam? Akkana kijibaan sin jaaladhaa jettan jalqaba maaliin sin jee gaafa. Ani ammas sin jaalladhu sin jee. Warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaf daawwattootaa keenya aran raawuroo beektanaa jaalalleessi wajji taa'u hin feetu ara isa isaan jaaladha jedhaani isii piraankii godhuuf deema kun warra waan isiin naan jettu laala isii piraankii godhu dhufee. Yes, egaa araan tana akkuma beekamu isiin as jirti. Isiin gaa nama bira isaan raahuma fa'aa bira jirti, biqiltuu fa'aa bira jechuudha. Akkas waan ta'eef bakka amma isaan mana bira jiranii isiinis gaa nama isii gaa ni beektan jedhi yaada daawwattoonni keenya. Isiin nama na jaalu taatee haasawaa jaalalaa wajjin haasofina isiin hanga kana nutti ol seenu teessi waan isin dhagamu miira isin dhagamu ni ilaalla haga dhuma viidiyoo tanatti nu faana tura ati immoo akka nama naafetti sirriitti amma dura wal beekutti wal jaalatutti likkitti bakka bakka miira kee gacaate likkitti na wajjin haasofite haasoo jaalalaa nu wajjin haasofita kanaafuu waan isin itti dhagamu waan isin dhagamu waliin ilaalla haga dhuma viidiyoo teenyaatti irra deebinee Nu faana nu tura. faana turaan afirra keenya let's go. Amma kaameraa dho'ifanna deem kattaa kaameraa nu dho'isa. Akkas egaa daawwattoota keenya amma bootaa qabannee jirra. Kaameraa kana naa fi isii malee namni takka hin argu. Akkas egaa raahaa horoo dhufu jirti. Mee dhiiroo miira akkamtu itti dhagahama. Isii pirankiin irra dalagaa oola egaa daawwattoota keenya akkuma isin beektan. Arra garuu mee yoo naaf milkooyte jedheen eegalee rabbi haa milkeessu gaa yookiin kan boombii nurra dhooftu taate nuti boombii isiirra dhoofnu taate waliin eeyna haga dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turaan irraa keenya akkasi. Ati immoo garuu likkitti likki naaf fakkeessi oolta ishii. Likkitti si fakkeessa. Yes, akka nama bakka amma dura jaalala waliin oofee jiru ta'u garte. Waan isii irratti hojjennu, waan rahaa oroo irratti hojjennu, naa fi ibsituun bombii rahaa oroo irratti dhoofnu laalaa isin hin jenna haga dhuma viidiyoo teenyaatti nu faana turaan akka irraa keenya turte fakkaatti. Dhufte dhufte. Eh? Sirris yaanne. Maali akkanatti taa'uun isin? Akkamitti? Akkanatti taa'uun maali? Maal koo waree? Maal rakkoo qabaan maali? Yoo meeshaa akkanatti taa'u eegaltan. Cimcoon bara. Turree jira. Bubbulleetti eebbisaa. Turree jirra. Maali addaa yoo fagaattan dhimmi isin hin dalagu? Ajjaan fagaachuu hin dandeenyu akkana wal bira ta'e afaan jiraan walirra kaateen. Harka wal irra kaa'anna. Walirra teenya. Maashaallah. Maal jechuudha walirra teenya intala xiqqaa nama kanaatiin si seeyaan. Walirra Kanaaf si fidee mana keenya. Lala, mijoon deessa kaatis mijoon maal taate? Ijoo maalidha? Mara koo waree mijoo teessis kala mijoon geela teessanii. Deebiin teenya kana teessi duba. Akkanattiin teenya yoo akkam Achi siqitaa hin ta'u. Na mijoon bir turte. Maaliif si turtee wal jaalannaa bara. Jaalala maalii? Jaalala akka jaalalaa ka jaalalli maalidha si Jaalalli akkanaa ree? Hin galtu. Jaalala akkana faaru gooneen jiraan. Maal deemsa wanti akkanaati? Laa mijoon tun gaa ni jiraan bee. Jechuun silaa nama akkanaas hin seene bar duraan. Maal akkan keessummaa mana keenya jirtu kana bira teessaa? Laa mijoon tun si jaalladhaan jette raawwa akkamiin godhe duuba. Si jaaladhee bakka sirraa hafuu hin Si danda'u. jaaladhe jettaniitu mana kophaa keessa waliin teessanii isin. Maal rakkoo waree? Jaalaloota nama dhoksatti nama dho'ifattanii isin namatti himtanii. Jaaladhe naan jettu osoo dho'isa nama jaalattee kophatti mana walii ulaa cufatanii tatteessanii. Akkuma tasaa kan isin dhufee bara. Laa waluma jaalanneeti. Wal jaalanneeti. Wal Tun jaalalaa miti an baalagummaatti hin beeku mana akkanaan dhageenyaan. An dubartiin takka akkaan beekutti dubartiin nama bira tokko bira jirtu kabajaa qabdi. Amma gaa dubbiin haasoo bakka jaalala haasoo kan jirra beektaa xiqqoo nurraa silaa obsitu dhiyoona. Jaalalaa miti kaamsa sumaa tokko baalagummaa tana jiraawu. Baalagummaa tana sumaa jiraawu. Baalagummaa akkamsi? Yaa harka qabbuu sii taa'e akkana mattaa yoo teesse. Ala ijoon bar hedduu jaalala na qabsiistee turte beektaa. Yoo si qabsiiste maal jaalatti kaara baadhamu akkanumatti bakka deemtu nama qabdi. Laa akka bar amma waan biraa keessa na galchite mucoon. Waan akkam keessa? Afaanuma waan akkanaa haasa'e. Afaanuma waan akkanaa haasa'e hin dabbara wallaahi. Maaliif akka maaliif dabbaroo? Dabbaruu maaltu fide? Ati jaallatii isni jaallatii eesh mushkila. Ati jaallatii yaami? Eha. Maal jechuudha? Ati jaallatii yaa isin jaallatii esh maal rakkoo qabdu. Bas yoo mi'aas akkana godhee teessan isin keessummaa nu bira jirti. Akkanumatti namni keessummaa nama bira jiru akkanumatti. Jaalalti keessummaa laallattu. Maalirraa kan ka'e yaani maalirraa kan ka'e wanti akkanatti waan akkana kana fide. Jaalalti keessummaa Jaalalti laallattu. keessummaa ma laallattu bar. Waan itti beeku qaba. Mucoon tureen si beekan naan jetti bar. Osoo hin Tureen jaaladhee nu isa. Mana sammaan ta'ee dha dubba teessanii wal jaalatti chimaan Laa asumatti bakka asin nu ta'eetiin jennaan turaan akkana jiran jettu. Ichi gime isinis xiqqishoo mee ichi ichi as xiqqishoo as. Laa maaliif hin akkanumatti teenya? Isiin isaa dhufte isin teessu. Asin teessi. Hin ta'u isin biraa wayii Laala maal. haa teessu xiqqishoo ciigati. Ko Hin ta'u isin. ko ko. Yaa kennu. Haa kottu hin jedhe. Mara koo Hin ta'u na dhiise. kottaa kottu. Hayya. Ati jaalleetii isin jaalle. Maaliif hin teenya taa'e? Hin ta'u maaliif hin taane? Laala taa kottu mara koo. Taa'e rakkoon qabu waanidha. Raa akkana ta'e qaba. Hayya. Isin jaalleetii. La amala kanii beekayye. Yaa kennu gadhiisi. Mara koo bakalaas taate. Maali gaa? Maali maali? Maali gaarii kana maaltu arabi? Isuma na seeta maal? Mara koo qabareesis ati sin jaaladha isis ni jaalladha. Kaa gabbaala waliin ta'a. Maaliif halluu hin ta'e namni mana keessa waliin ta'a malee halluu waliin ta'a. La. Hin barbaadu mana kana asitti hin taa'u namni kana waliin. Awwa karaa maas. La. Amala awwa sin ta'a. Harkaan na tuqin. Hayya maal rakkoo qaba haadha kottaa. La. Sin beeku namni. Maal maal sin Hayya ta'a kun maal. namatti hin taa'e kaa. Maal bakka hin taa'u dhabe isin fakkaata? Taa'ee Ati faana ammatti hin dubbatin yoomee. Heyyi. Ha hoka si. Hin taa'u. Qonna bira ho ho. Yaa na dhiisi. Qonna budi. Khalas ta'a gaduba. Yaa kana gadhiisi hin barbaadu. Ati jaalle ati jaalleetii isin. Aboo jaalalaaf jinni hin beeku jaalalaan beektu jaalalaaf jinni jaalala maal naaf soitaa miti. Haa kanatti naarii qabu maal. Maal natti maal taateef. Maal isaa malli malli dubartii akkanuma hundi. Maal taate ta'u? Ati sin galchu yeroo asitti dubbadhu hin dubbatin. Tanteetii wayita walitti deebina si galee. Haa dubbattu maali? Anaaf ati gartee miti kophatti wal faamna. Wal faamna. Maal goota? Laa anaaf isin kophatti wal beekna kuusa. Isa khabar mucoon tun bas geeletii sanii maqlaas na yaalatti dirqama qalaas atis si wajjin na yaalachuu hin deessi Ameerika qabdi. Ati rakkaan akkanaati. Akkam? Jalqaba maal naan geetee akkana kijibtaati. Kijiba amma maal jedhan kijibayyee fakkeenyaaf hin kijibne bar. Bakki kun kijiba waan tokko Si duuba nama waan jaaladhe osumaatiif jirtuun bakka hin Asiin jiru bara namni simbira yaa Na amma jaala turte na jaalatte mucoon tun ati kana jaalattu nimne be. Himeefin ture isiillee bal'oo sirriitti hin Garuu akkana jaalattu simtee turte na fakkaata. Wanta kanatti namni wanta kana geenye silaa waliin manaa isin baase si lamaana. Kalaas amma na jaalattee jirti duuba mee kamire. Laa kophatti waliin deemtanii godhatti waliin deemtanii waliin teessanii. Namni wal jaalatu walumaan ta'a. Deema alabaa waliin ta'a. Alai maaliif alai waliin ta'e? Karaara waliin ta'a deemaadha. Ambarsiis ni jaaladha arsiis. Ati illee bakka karaa sana deemta. Maaliif hin deebi'u? Ambar waan duraan si beekuufin wayyaan waan duraan karatti alatti wal beenuufin si fide bara mana keenya. Mushu kanatti as waliin teessaa miti. Hayya amma maal rakkoo qabu maaltu badee oduu? Wanti badelleen tokko hin jiru. Wanni badeen jiru. Akka bareeda jirtan. Akka bareeda jirtan maashaa. Ammaa bareeda ture. Sirri bareedaa mi? Hamza jalaa siqi. Hayya maali Siqi gaa? jalaa hin siin jamaali kana taa'uun. Maal rakkoo qaba kalaas mucoo tana wal jaalannaa siin jeera yeroo maali gaa akhbaarii kana? Jalaa siqin siin jeebale. Nilaa siiti gaa mucoo ni Siqi jalaa siqi jaalatti. gadhiis. Maaliif hin siqataa jira? Siqi jalaa ta'e kana namatti namni kana ta'a. Siqu akkana wajjiteena. Bakka Hamza nama kana turte. Akkam Ati nama kanaati. akkam? Akkana kijibaan siin jaaladhaan jettan jalqaba maaliin siin jee gaafa. Ani ammas siin jaaladhu siin jee. Ani akkana hin beeku baran. Akkam? Ani immoo. Maal rakkoo qaba mucoon tuni intala laati. Aboo rakkoo isin deemtee gargaraa buusus deema. Fayyaan qabdu. Akkanuma nama gartee dura jigaat ma deemtaa osoo isin waan bakka irraa deemtuu fi isin dubara keessumaa na bira jirtu bara kam keessumaa na bira jirtu akkuma dura jigaa deemtaati. Ati keessummaa nama jaalattu maa fidda? Isiin na jaalateer. Keessumaa na Wal jaalanni amma akkamtu? Qo'a isin na isin barsiisa. Obsa qaari maal eessa deemtare? Amma laa kun dhufaa jirti. Dhufaa jirti. Boombiin iddoo si deemte yaa walii qixxaa jirti. Wallaahi billaahi billa sikkiinan fudhadhee hubatteetiin gabbaafee maan ta'a. Waan isiin ta'u teessu gaa. Waa mataa si falatu deemtuu na falatu teessu ani hin beekne. Beeknee Oromoo. Ajjaba. Amma gabbaate kun waan isiin fidattu hin beeknu billa sikkiina fidattee waan biraa fidattee hin beeknu gabbaate. Hedduu arte garummaa wayiita. Wallaahi billa aarte. Laa ilaaha illa hulkan irra gufte wallaahi hedduu takka arte raa oroo. Yaasiin homasii fidattellee fidattee piraank jennee itti himna ammaan tana ittiin himnu kaameraalee ittiin agarsiisnu Ayyee. akkasitti booda itti himuu dandeenya. Kan darbaa. Maaltu biraa ta'a? Kai. Maali gaa? Kai sin jira. Maal kai? Maali garaa? Ayyaa mucoo nama mataan itti malee. Maaliif? Ayyaa mucoo nama mataan itti malee. Ayyaa akkasii mucoo. Obsi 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 mucoo namaan deenkaati Sila isiin dhaaree akkas taanaan. Laala anoo mana dhoyte. Eh. Obsi obsi Maali akkasii daree? miti. Maaliif Khalas. inni dhoofu? Amma takanaan dha'uu deemta Kanaan mucoo. hin dha'e. Maaliif dhoytoo? Qotu kophee siin jeenaa si deem duraan tokko kophee. Hayyaana dheedhi na Yalla gadhiisi. kophee. Hayyaana gadhiisi. Ibraanis wanti bakka. Laa ilaaha illallah. Haa piraanki si godhaa jira billaa aleek. Piraanki maali? Wallah wallah piraanki si godhaa. Mataan hin doosin. Naan qabdee siin jeenaa. Wallah wallah sorry yaa. Sorry sorry wallah billahi. Uff. Kanaan inni godhuu qaate. Piraanki sirra dalagaa. Wallah piraanki si godhaa jira. Haa wallahi wallahi. Wallaahi piraanki sirra Piraanki si godhaa jira wallah. Maal piraankiin akkanaa Wallaahi. Wallahi kaameraa laa kaameraa si godhu jirre kaameraan piraanki si godhu jirre. Waaw idaraa ni arte jettuu arte bakka arras garree jira billaa aleeka. Maal jechuudha piraankiin akkanaa akkam nama piraankii kana namarra dalagaa. Waaw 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 waaw. Wallah kun akkana gaa piraankii billaa aleeka piraankii bombiis dhoone gaa kun asirra argannee jira. Mataan dhukkubee. Akkuma isin argaa Waaw, waaw, jirtan waaw, piraanki waaw. goonee jirra. Piraanki Isin ajaa'ibaa irratti dalagni mataan rukkubee dhugaa. Atumaa akkana nama hojjetu. Wallaahi piraanki ajaa'ibaa irratti hojjenne. Meeraa ati namnummaan mana keessa mana si wajjin galu waa kanatti naan maritee piraankii sirriitti dalagu. Akkam dhugaa seetee udilas. Akkamittiin hin seene yaanii kan wal jala Waaw silaa muka murawwaa kanaan mataa na dhoofte daawwattoota Bagana si keenya. silaa. Silaa kanaan mataa hojjanna yaasuuf deemti kanaaf piraankii ajaa'ibaa irratti dalayne. Wallaahi Arma duran piraankii mucaa kan Hamzaa kana piraankii goote turte. Yaa. Kanumaa San irraa kafallee dalleetiin yes. piraankii san irraa kafallee Qophate siinaa mana Oromoo teenya. Anis Dhugaa gaa namaanis daawwattoota irraa keenya qabna. Atis mataa keetti irraa qabna. Takka deebi'ee si fide. Narra dhaqaata waan ta'eef anis tasanii dhadda. Hamzaa yoon sirraan kafalan. Waaw an takka ittiin irraa tunu haala sirri naa geessi. Sirraan kafaltu Hedduu ati nama aaru ta'uu baqa si bareen jira hedduu aarta. Garuu jireenya aaruu qabdu qaba. Yoo wal jiraatti mucoo barammaa wal jaalachuun oolu. Jechuun bara isii yaani waa meeqatti himee gorsee akka obboleettii tiyyaatti. Ayyee. Naaf isiin akka obboleeyyanitti waliin jiraachuu jirra. Hogguu isin deebitanii yaani waan Wal akkanaa yaaddan jaalannaa. santu duras na fakkeessee waan. Ayyaa kanaaf Firaanki isin jennee jira dhiifama nuun jettamu amma. Eh? Ammaaf dhiifama nu Ammatti godha. dhiifama godha. Hayyaa dhiifama nu godha maal si balleesse. Amma si Dhugaa badii piraanki godha. ajaa'ibaa. Si badii godha sirriitti. Anaaf badii qabare. Raan sila mataa hojjanna yaastimi waayee raawwara. Xiqqoo rabbi si danda'ame beektaa. Kanaaf amma Ayyee. rabbi nu baase Dhiifama gamma. dhiifama guddaa si jenna raateenya. Piraankumaa sila. Ee piraanki Sirriitti amma amantee garuu kaameeraadha beektaa. Laal kaameeraadha sirrii jira. Akka ta'e waan boombii si dhoofnee jira kana sirra argannee jira sirrumatti. Garuu yoo ati nuuf hayyamte kan gadhiifannu ta'a daawwattoonni keenya tokkos ni daawwatan. Rakkoon qabu niin kafaladha. Na kafalattanii? Sirriitti hin kafaladha. Anu guyyaa deemu sumaa fi mirga beektaa akka isin aarsite. Isa yaadatte. Yaa sayyaadaddeetiin anis akkas bakka asiin boombii si sirraa kafaladhe. Dhiifamaa daawwattoota Hamzaa ilma sabaatiin hoo maal jettamee salaamtaa gaafadha osumaanuu bakka imimmaan kee birraa gaa. Bochee garuu Hin booyoo mataa na dhukkuba malee. mataa si dhukkubame. Osoo namni du'e mana gahu. Wallahi hin bochu. Hayyee hayyee bakka daawwattoota keenya mee salaam jedhii dhiifamaa nu jedhiin akkasitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota Hamzaa Ilma Sabaa. Warroonni amantaa biraatis ashama harka fuunee isiniin jecha argitanii jirtan piraankii isaan irra dalaganii irraa hin kafalagaa inshaallah. Yes. Obsituudhaa fi Hamzaa irraa hin kafaladha. Waan garuu an teetiin sirraa kafaladdeemi ismarraa kafaladdeemi lammateen ittiin deebiin garuu. Sitti deebisu. Lammateen ittiin deebisin amma dura na gootee bire. Laa waan waliin jirtu hin kafaladha inshaallah hin dhiisu. Waan akkatti yaade kana. Anu lammata si deebisuun oolu ta'e biraan ittiin goone iyyee. Walin jaalasan. Akkasii gaa daawwattoota keenya kun piraankii nanaa fi ibsituun raahaa oroo irra daleenya tana fakkaatti. Akkas egaa raahaa oroo hedduu arsine garuu bakka dhiifamallee nu gootee jirti. Mee ati hoo maal jettaan daawwattoota? Akkasumas daawwattoota keenya baay'ee nutti aarte turte raahan teenya sunillee piraankii goona dhugaa arma dura siin piraankii isa gootee jennaan akkasuma walii galleetiin Yaa. piraankii godhuu qabnaa jennee har'a. Akkasuma piraankii goone Irraa arganne. irraa arganne irraa kafalannee jirra. Isii arsine. Isii atammanii itti kafalatte gammanne. moo akkam? Hin sirriitti hin kafaladha. Ni kafalattaami? Rakkoon qabu ni kafaladhetti. Akkasumas Yeroo silaan isinitti himuu baadhe firraan eegani. Eh? Silaan isinitti himuu baadhe. Akkam? Ni kafalatti jettanii firraan eegan. Haas Maaf rakkoon qabu. Akkasii daawwattoota keenya galatoomaa baay'ee baay'ee. baay'ee isin jaalannaa.